kata ya binti na burrato azadi na dana azadu babaya ya bayadu wani mbegu kaloto si arkitu a kardina kaya binti na burrato samba galane dibaban jedama godina shawalita ana ambo gandallamu goromti ti ojjetto extension ifayati waye arda waye harma hosisaratti adde kume fallaqa bra bellaman qabawante gara sanatti ndema ulit ijo warri kun kume fayuma jirtu naguma kume yero dom saketi akka hospital te de senan beka yero de su saati meka ke satti akka harmosistu sigargarani ogeyin fayyachi te des sirri da galani akumande mucha gara ko ratifsani akka nosisuna ya ta okume ogeyin fayya bi fakana sigargarun sani tokofa daim tike arma jalqabasana akka argatu fi armi jalqabasun silgay dama silgisun immo mal mucha kana gargara akatalalli yokan makka qoricha tigargara hindi kabira daima kefi sifille jalala singiddu jiru cimsufi inni kabrammo inni lammatammo muchan kesun yero harmodutti digni lesi dangalau digni kesun ille dabachu danda kanati fi ogeyin fayya bifa kanati sigargarani yechuda galane galatomi ani ubanno kana in qabun ture faida sa kan dayeno sisu kona barsisu ketif baye galato hata ukume baye garida kuno jike nyante frakon qabu mucha ke ro sisu bifa kaminar mo sisa jerta galane yero mani barbade botan iddu mani cisu tiqile yala kayo sisa hata ukume sirri dagaru bifa karati mutiyati kan mucha ke qabde ho sisu malifi mucan kenya ta gaha yokan immo har masirritti qufe hinod ani ubanno kana in qabu galane bifa kamina no sisare hata ukume baye garida mucha ke yero ho sisto echuda teso ittihirkatu yokan immo teso hirkanna qaburra tesse mucha ke qabatte ofittinanne fatte bifa kanatin tesse ho sisu qabda malifi mucan ke qabanna sirridan qabatte ofittinanne site gara mucake tifi gara ke waltina nesite mucake ilala yo mucake hosiste mucanke harmake kesa nyata gahar gata debeletanimmo mucanke sun sittina nawunsa harma akasirittini mirgifate hodu tasisa debeletanimmo ammas mucanke kun echuda yero harma hodu nyata madalama akka argatutti akkatana te ofitti mattansite qabdufi afansa bane mucan kun afunyang safi har mike wal fulleta uqabayro har mahor debelatanimmo hidinsa inni jala yechuda hidinsa inni jala yero har mahodu gadisirritti gadi jechu qaba kunisa hidinsa bifakanatina sirritti dufe sirritta fansa kesa sensifate har mahosisu ke itti
qabatte harma hoosisu qabdu sitta nagarsiisa amma akkaataan ati teesse sirriidha teessoo hirkannaa qaburra teesse dabalataan immoo mucaa kee yeroo qabatte ishee amma akkaataan ati qabattee jirtu xiqqooshee sirrii miti kanati sirreessitee qabdu mucaa kee akka kanatti ofitti naannessachuu qabda jechuudha mucaan ofitti naanna'uu qaba dabalataan immoo harki keenni kun ciqileengee mataasaa jala oolu qaba harki keenni kun immoo mucaa kee hudduusaa jala bakka kana qabachuu qaba jechuudha garaan mucaa kee fi garaan keellee walitti naanna'uu qaba tole kume yeroo harma hoosistu garaan mucaa kee fi garaan kee walitti naanna'uu qaba fuulli mucaa kee fi harmi kee walitti naanna'uu qaba harma yeroo hodhu daa'imni kee harma yeroo afaansaa keessa godhee hodhu funyaan isaa fi harmi kee walitti naanna'uu qaba dabalataan fiixeen harma keetiin ni gurraachisuun guutummaa guutuutti afaan mucaa keessa seenuu qaba kan biraa immoo yeroo daa'imti kee harma harkisu hidhiinsaa inni jalaa gadi garagaluu qaba dabalataan yeroo harma qabattee hoosistu qubni kee arfan jalaan ta'ee qubni kee inni abuudduun yookaan immoo inni guddaa gubbaarraan ta'ee bifa kanaatiin qabattee hoosisuu qaba tole kabiraa wanti ani si ibsu mucaan kee yeroo harma hodhu harma kee isa tokko keessaa sirriitti xumuree erga hodhee harma keessa lammataatti dabarsita malee harma kee tokko qofa gubbaarraa qofa hoosista yoo ta'e mucaan kee nyaata gahaan argatu maaliifi harmi kee inni gubbaa bishaan qofa baata waan ta'eef inni jalaa immoo akka nyaataatti gargaara waan ta'eef kanaaf harma kee tokko keessa hoosistee erga xumurtee harma isa lammataatti dabarsita malee osoo hin xumuriin harma isa kaanitti dabarsuu hin qabu. Harma edaa bishaan qaba ture galaani ani garuu baay'ee waan dheebotu natti fakkaateen bishaan kennuuf yaadaa jechuudha. Tole kume gaariidha. Harmi kee inni jalqabarra hodhu mucaa kee eebuu baasa. Kanaaf bishaanillee haga ji'a ja'aatti itti kennuu hin qabdu jechuudha. Kanaatiif inni jalqabaa akka bishaanitti harmi kee inni jalaa immoo akka nyaataatti gargaara waan ta'eef haga ji'a ja'aatti akkas jettee bishaanillee akka ittiin kennine. Yoo nyaata dabalataa mucaa keetti ni kennita ta'e mucaan kee dhukkuba garaa garaatiif. Fakkeenyaaf kan akka garaa kaasaa mucaan kee maaliifi ji'a ja'atoon guutin yoo itti kennite garaacha isaa irratti hin ulfaata mucaan kee illee garaa kaasuu danda'a maaliifi garaachi isaanii hin danda'u waan ta'eef haga ji'a ja'atti bishaan illee itti kennuun qabdu harma kee qofa hoosista harmi keeyyuu gahaadha waan galaani hanga ji'a ja'atti harmi koo qofti mucaa kanaaf gahaadha yoo naannan fa'i kenneef maal ta'a tole kume gaaffii sirriidha mucaa keetiif harmi kee qofti gahaadha garuu immoo ati mucaan kee akka harma gahaa argatuuf ofii keetiif dhangala'aa garaagaraa fi nyaata garaagaraa ofii keetiif fayyadamuu qabda ofii keetiif wantoota kana dhangala'aa garaagaraa yookaan immoo nyaata dabalataa amma dur nyaattuu irratti yoo deebi dabalataa nyaatte mucaan kee harma gahaa si biraa argata jechuudha yookaan immoo nyaata gahaa harma kee keessaa argata jechuudha dabalataan immoo mucaa keef jechuudha yeroo harma hoosistu guyyaa keessatti si'a 10 haga 12 hoosisuu qabda guyyaa gaafan jedhu sa'a 24 keessatti jechuukooti sa'a 24 keessatti 10 haga 12 hoosisuu qabda yookaan immoo mucaan kee yeroo harma barbaadetti harma kee hoosisuu qabda maaliifi mucaan kee harma kee qofa hodha waan ta'eef harma kee keessaa nyaata madaalamaa hunda argachuu qabda sa'a yeroo kana keessatti hoosistu ta'e nyaata madaalamaa harma kee keessaa argachuu hin danda'u. Maaloo galaanii yeroo tokko tokko harmi koo sirriitti hin qabu mucaan bu'ee na rakkisa. Tole kume kanaaf sababa ta'e tokkoffaa harma kee sirriitti hoosisuu dhiisuu keeti mucaan kee harma gaafa hodhu sirriitti keessaa xuuxxatee hodhuu qaba yoo kanan ta'uu ta'e garuu hamma inni mirgisu sun hir'achaatu deema gaafa hir'achaa deemu mucaan kee nyaata madaalamaa achi keessaa hin argatu kabiraan ni lammata. Ofii keetiin nyaata madaalamaa yookaan immoo nyaata dabalataa nyaachuu dhiisuu keeti kan harmi kee akka mucaa keetti hin cophne kan godhuuf jechuudha. Kanaaf harmi kee akka mucaa keetti cophuuf ofii keetiin dhangala'aa garaagaraa fi nyaata dabalataa ofii keetiin nyaachuu qabda. Kanaaf kana booddee mucaan kee ofii keetiin yaalii ilaaliitiin mucaan kee akka quufuu akka hin quufne ofii keetiif iyyuu ragaa baate jechuudha. Kanaaf bifa kanaatiin. Mucaa kee hoosisuu ni dandeessa harma isa tokko keessaa sirriitti hoosiste gaafa xumuru harma isa kaa biraatti dabarsita sana booddee mucaan kee quufee sirriitti hodhaa sin rakkisu jechuudha kanaaf kume faayidaan harma hoosisu tokkoffaa mucaan kee akka nyaata gahaa argatee guddatu taasisa dabalataan immoo fayyaa qabeessa akka ta'u taasisa kan biraa mucaan kee aga ji'a ja'aatti qofa harma yoo hodhe fayyaan isaallee eegamaa ta'a guddinni sammuun isaallee bilchaataa ta'a biyyattii kanaaf illee kalaqaa yookaan immoo.
nama jijjiirama biyyaaf illee fidu ta'uu danda'a jechuudha gaafa mucaan kee guddate nyaata madaalamaan masirra argateera taanaan. Kanaaf mucaa kee bifa kanaatiin qabadhuuti harma qofa amma ji'a jaattosisiti sana booddee nyaata madaalamaa ta'e yookaan immoo nyaata dabalataa bifa kamiin akka qopheessuu dandeessu dhufnee si barsiisna jechuudha. Galaanee kana waan agarsiiteef baay'ee galatoomii mucaa koottan gaji ajaatti kanarra homaayyuu hin kennu harma koo qofan sirriitti toosisa. Tole kume teessee na dhaggeeffattee barumsa kana narraa fudhachuu keetiif guddaa galatoomii namoonni naannoo kee illee jiran sirraa muuxannoo fudhatanii akka ittiin barachuu danda'an abdii guddaan qaba. Tole kume baay'ee galatoomii ani amma bakka biraatiin beellama qaba waan ta'eef guyyaa biraan dhufee si dubbisa waan na dhaggeeffatteef guddaa galatoomii. Baay'ee galatoomii buna illee siin danfisne. Rakkoon qabu. Eeshii jalqaba baay'ee galatoomii. Nuti wantoonni xiyyeeffannootti kennuu qabnu tokkoffaa daa'imman ji'a jaha gadi ta'an bishaan illee itti kennuu hin qabnu harma keenya qofa hoosisuu qabna. Inni biraa immoo yeroo harma hoosisnu teessoo hirkannaa qabu irra teessee haati tokko akka hoosistu gochuu qabna. Dabalataan immoo haati sun yeroo mucaa hoosistu qabannaa ishii illee sirreeffattee ofitti naanneeffattee akka harma hoosistu gochuu qabna. Kabiraa immoo mucaa sana yeroo harma hoosistu haati sun afaan mucaa sirritti fiixee harma ishii isa gurraacha sana afaan isaa keessa sirritti gashee hidhiinsa inni jalaa garagaree akka sirritti harma qabatee hodhu haati illee mucaa ishii sana hordofuu qabdi. Kan biraa immoo yeroo harma hoosisnu daa'ima keenya sa'aatii 24 keessatti si'a 10 haga 12 hoosisuu qabna. Harma keenya immoo gaafa hoosisnu harmi keenya isa tokko kenninee fi aga xumuratutti isa tokkotti dabarsuu hin qabnu. Maaliif isa gubbaa qofa hoosisna yoo ta'e bishaan qofa ta'a. Nyaata madaalamaa isa jala jiru hin argatu jechuudha. Kanaaf jecha harma isa gubbaa akka bishaanitti gargaara, harmi inni jala akka nyaataatti gargaara waan ta'eef harma keenya isa tokko sirriitti hoosisnee erga keessaa xumursiisnee booddee harma isa kaanitti dabarsina jechuudha. Maya tu arga kalota ya da ti bise boya so so da